Sallallahu alayhi wa sallam. Asxaa Nabii keenya irraa haasa'u jirra alayhi salaatu wassalaam. Maatii Nabii keenyaa. Ka jalqabaa eenyurraa kaafne? Ka lammaffaa Haashim maal Nabii keenyaaf ta'a? Maal jette? Abdul Muxalib yoo? Abdulmuxalib maal ta'a? Maqaan Abdulmuxalib ka sirrii eenyu? Sheeybaa. Abdulaxiif akaa Abdulmuxalib amma akaa kodhamoo maal ta'a jenna? Abdulmuxalib moo? Warra walii galaa maal ta'a jenna? Akaakoo moo adeer? Akkamitti? Abbaa Abdallaahiti. Haashimiyyoo? Akkasi haa obboleessa eenyuti inni? Obboleessa Abdul Muxalib. Haa obboleessa Muxalib yaa. Obboleessa Muxalib akkasi kun. Ka sadaffaadha amma Abdallahi waalidu Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Amma isa dubbanna jechuudha. Ummuhu haati Abdallah Faatimata binti Amri ibnu Aa'id binu Imraan binu Makhzuum binu Yaqdata binu Murra. Haati isaa intala Faaximaa intala Amrii, Amrii ka Aa'iz, Aa'iz ka Imraan, Imraan ka Makhzuum, Makhzuum ka Yaqzaa, Yaqzaan ka Murraa. Haati eenyu? Haati Abdallaahi abbaa Nabii keenyaa sallallahu alayhi wa sallam bil-ikhtisaar Faaximaadha maqaan. Intala Nabii keenyaa Faaximaadha. Waa hedduu walitti dhufuudhaa ta'an ilaalta. وكان عبد الله أحسن أولاد عبد المطلب. Abdallaahiin kun irra bareedaa, ahsan jechuun ajmal, irra bareedaa ijoollee Abdulmuxalib keessa abbaan Nabii keenyaa irra bareedaadha. Li'annahu ajmalu nnaasi ala al-itlaaq fi al-caalam santu dhalatudha deema kaa isa keessa. Nama akka addunyaatti bareedinaan takkaffaa san dhaludhaa deema waan ta'eef irra bareedaa ilmaan isaa keessaa, bal min ajmal al-arab, irra bareedaa arabaa abbaan Nabii keenyaa sallallahu alayhi wasallam. Wa a'affuhum, irra tiifamaa ilmaan isaati ammas, wa ahabbuhum ilayhi, irra jaalatamaa ilmaan isaati, ilayhi gama abbaa isaa Abdulmuxalibitti Abdullaahiin kun. Wa huwa dhabiixu, isa kana qalamaan, wa huwa dhabiixu, isa adhabiixu qalamaan. Wadhaalika qalamiinsi isaa kun bakki gartee duba inni kun qalama abbaan Nabii keenyaa kun qalama ja'amee itti yaamame, anna Abdulmuxalibi kun abbaan abbaa Nabii keenyaa akaakiyyan Nabii keenyaa kun lammaa tamma abnaa'uhu ashratan, hogguma guuttee ilmaan isaa kun hogguma guutan, ashratan nama 10, وعرف beeke أنهم يمنعونه, ijoolleen tiyyatuun roorroo narraa dhoorkiitii hoggaa beeke amma abbaan, أخبرهم isaaniif odeeyse, بنذره qodhaa isaa, taarika qodhaa Abdulmuxalib mee nu yaadachiisa itti fufi mee. Maal qodhaa akkam jee godhe? Raayiduu biyyatanii Banii Sa'ad ibnu Hudeymi hayyee achi bira dhaqan. Hayyee. Waan Rabbiin rooba qofa isaa kophatti isaa kannee jarri hayni kasaayi ta'uu beekaniif. Ilmaan kiyya gaafa 10 naa guutan qodhaa Rabbii jecha tokko Ka'abaa nin qala jeeti qodhaa godhe. Takbiirtaa godhan gaa? Maali ni hinaaftanii? Xiqquma takka gootanii warri. Akkasii qodhaa godhee qodhaa isaa kana gartee ilmaan isaatti hime. Fa'axaa'uhu ee hima rabbaa ja'an qeebala. Faqiila, ni ja'ame, innahu Abdulmuxxalibiin kuni aqra'a, hixaa baase, beynahum jidduu isaanitti, ayyuhum yunharu, kami isaaniitu qalamaa hixaa baase amma. Faxaaratil qur'atu ni baate, faxaarat ni baate, alqur'atu hixaan san. Hixaan san baate. Ala Abdallaahi, Abdallaahi irra baate abbaa nabii keenyaa sallallahu alayhi wa sallam. Wa kaana ahabbu nnaas ilayhi. Abdallaahiin kun nama akkaan gama isaa jaalatamaa ture. Faqaala jee. Allaahumma yaa Allaha kiyya huwa ow mi'atan min al-ibili takkaa isuma ka qalamu ow mi'atan min al-ibili yookaa gaala 100 santu qalamaa je'e. Amma nabii fi gaala 100 jiddutti qodhaa baasudhaa deema. Akkan amma itti simu jiru kunis riwaayaa takka. Thumma aqra'a baynahu qodhaa gartee duuba amma gaa hixaa baase aqra'a hixaa baase baynahu jidduu nabiitii fi wa bayna al-ibili jidduu gaalaatti hixaa baase. Faxaaratil qur'atu hixaan ni baate ammas. Alal mi'ati akkasi gaala dhibbeen sanirra baate. Minal ibili gaalarraa gartee duba dhibba gaalarraa tahee irratti hixaan baatee dhibbi gaalaa qalamee abbaan nabii keenyaa lubbuudhaan najaa bahee. Tuni riwaayaan gabaabinaan fitte. Waqiila riwaayaan lammaffaa. Innahu kataba asmaa'ahum, ni barreesse maqaa isaanii ijoollee isaa kurnan ta lakkooynee si dabarsine san. Fil qidaahi gobeensa faala ittiin laallatan, ittiin raaggatan sanirra katabe. Wa a'xaaha ni kenne qayyima hubalin muriida hubali kenne. Qayyima hubalin jechuun muriida. Muriida isinii himee midheen gadda? Ka dargaa gartee duba hadraa oowwisu san. Ka gartee duba sheeticha dargaa qabu saniif hadraa qabu saniif dargaa achitti dibbee isaa tumee oowwisuuf santu muriida jaama. Afaan a'oodhaa jechuudha. Turjumaana a'oo muriida jechuudha. Amma gaa muriida hubal kana kenne boo. Muriidichi kun gaa fadaraba alqidaaha itti ilaale fadaraba itti ilaale alqidaaha gobeensa faalaa kanaan itti ilaale. Fakharaja alqidaahu gobeensi faalaa kun ni bahe alaa Abdillaahi abbaa nabii keenyaa Abdallaahi irra bahe. Fa'akhadahu Abdulmuxalib Abdallaha kana fuudhee qaceeleen Abdulmuxalib. Wa akhada shafrata ablees fudhate Abdallaas harka qabee ablee shukkaa tojorrii billawa nabii maal abbaa nabii keenyaa Abdallaa kana ittiin gorra'uus fudhatee. Thumma aqbala bihi ila alka'bati isaan gara ka'baadhaa fuula garagale. Liyadbahahu isa qaluudhaaf gorra'uudhaaf qodhaasaatti ixaan itti ba'e. Famana'atuhu Qurayshu dhoorkite Qurayshiin. Walaa siyyama akhwaalu keessaafuu eessumman isaa gurbaara bareedaa kana qalxaate. Hay fayyaan qabdu lolan abbaan isaa ifiifuu kan akkami qalte gurbaa bareedaa kana. Hay qodhaan keetillee taatu jedhanii dhorke Qureeshii waliigalatti khaasitti eessumman isaa dura dhaabbatan. Ala Abdillaahi ولا سيما أخواله من بني مخزوم وأخوه أبو طالب obboleessi gartee duba isaatilleen Abu Taalib illeen isa dhorke. فقال عبد المطلب ni jeemma فكيف أصنع بنذري haya gaana dhorkitani qodhaa kiyya san akkamumaan godhaa haya gurbaa hin qalin jettanii hin qalu Qodhuma kiyya san akkamiin godhaa? Rabbii gartee duba qodhaa kiyya san naa guute. Ka gaafa san rooba akkasi jaarsinis beeki itti jabdu beeki. Gaafa san akkasi rooba naa roobe kophaa kiyya. Akkamuman godha qodhaa kiyya jedhe. Fa'ashaaruu yaada kennaniif alayhi gaa amma dubbii tanarratti an ya'atiya dhaquu arraafatan raayduu tokko fayasta'miraha isaan mariyatu raayduu san bira dhaqeetii mariyadhuun ja'aniin. Fa'ataaha ni dhufe gaa arraafee sanitti. Fa'amarat raaydittiin sangaa ni ajajje isa an yadriba alqidaaha an yadriba itti laaluu alqidaaha gobeensa faalaa kana karaagaa kana ala Abdillaahi Abdallaahi irratti fi wa ala 10 min al-ibili kurna gaala irratti gaala 10 asiin godhi Abdallaahi asiin godhi hixaa san booda garti jiddu baasi jeen raajdichi. Fa in kharajat ala Abdallaahi yoo Abdallaahi irra baate yaziidu 10 min al-ibili kurna gaalaa dabaltaa. Kurna gaalaa dabaltaa yoo Abdallaahi irra baate ammas gurbaan qaltu gaala dabaltaa. Haya boo. Kurna gaalaa dabalta jeen. Hattaa yardaa rabbuhu hanga jaalatutti rabbiin isaa. Rabbiin eenyu? Rabbiin Abdallaahi. Rabbuhuun kun damiirri Abdallaahi jedhe. Rabbiin Abdallaahi hanga jaalatutti. Rabbii aawootii miti yoo Abdallaahi. Fa'in kharajat ala al-ibili yooni baate hixaan tun gaala irratti na harha numa qaltaa numa qala jedhe. Faraja'a akkasi deebi'ee wa aqra'a bayna Abdallaahi wa bayna 10 min al-ibili. Jidduu Abdallaahiitii fi kurna gaara irratti gartee hixaa akkasi baasee fawaqa'at al-qur'atu ala Abdallaahi hixaan ni baate ammaas Abdallaahi irra baate falam yazal yaziidu inni waa hin deemne yaziidu dabalurraa min al-ibili gaalarraa 10 10 10 10n gaala dabalurraa hin deemne. Walaa taqa'u al-qur'atu hin baatu hixaanis illaa alayhi Abdallaahi irra malee. Yaa boo fitinaadha bar. Abdallah irra malee baatu hixaanis. Magan. Ilaa an balagatil ibilu mi'atan hanga gaalli 100 geessutti. Ilaa an balagat hanga geessutti al ibilu gaalli mi'atan 100 geessutti. Fawaqa'atil qur'atu akkasi baate hixaan alayhaa gaala irratti baate jechuudha. Fanuhiratil ibilu akkasi gorra'amte gaalli thumma turikat akkasuma dhiifamte san boodaan laa yaridu anhaa insaanun hin deeffamtu gartee duba isirraa nam tokkolleen hin nyaatina ja'anii nama sirraan dhorkan gaala qalame abbaan dhufee fedhaan nyaate ni nyaata walaa sab'un walaa sab'un bineensinis hin dhorkamu numa nyaata. Laa yuraddu anhaa hin deeffamu isirraa insaanun namni walaa sab'un bineensinis wakaanat addiyatu ni taate gumaan addiyatu gumaan fi qureeshin qureeshi keessatti wa fil arab fi qureeshin khaasatan wa fil arabi aammatan Qureeshii keessatti khaasitti Araba guutuu keessatti 10 min al-ibili kurna gaalaa ture duraan gumaan namaa. Fajarat ni thabattee jecha. Fajarat ni thabattee ba'da haadhihi al-waqa'a erga qalamiinsa gaala 100 gumaa Abdallaahii ta'e kana jecha. Kana boodaan ni sabatte. Mi'atun min al-ibili 100 gaalaatu sabatee san booda gumaan nam takkaa 100 gaalaa ta'e jechuudha. Wa aqarraha al-islaamu ni sabachiifte islaamummaanis bakkuma dhiifte 100 gaalaa gumaa namaa ta'uu kana. وروي عن النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي ترى قرتي وديفمي أنه قال جي أنا ابن الذبيحين أني قرتي دوبا Ilma qalamaa lamaatii. Hadiisni sananni isaatillee laafina qabaatu matniin isaa sahihaa jaan shawaahida hedduu jira. Ana ibnu dhabiihayni ani gartee duba ilma qalamaa lamaatii jedhe nabiin. Yaani Ismaa'iilu wa abaahu Abdallah. Ismaa'ilii fi abbaa isaa Abdallaahi. Ismaa'iliis ka gartee duba taarikhni isaa. Ka Rabbiin qali je'eenii nabi Ibraahimiin qali Rabbiin je'eenii, akkasin nabi Ibraahim gaagaciibsee falammaa addarratti gartee duba si ciibsee, inninis na qali humaa waan Rabbiin kan keessiin jee humaa anis qalamuudhaaf qophaawe je'ee. Ibnu Qayyim rahimahullahu rahmatan waasi'a hikmaan Rabbiin nabi Ibraahimiin nabi Ismaa'il qali je'eeniif zaata nabi Ismaa'il qaluudhaa miti. Wattakhadha Allahu Ibraahiima khaliila, nabi Ibraahim jaalalloo Allahaati, khaliila Allahaati. Rabbiin khaliila isa godhate. Amata dhibbaa fi waa umriin isaa erga dabarte booda ilma arkate. Mucaa kana gartee duba jaalalti isaa qalbii keessa idaate, jaalala Rabbii bira gartee ta Ismaa'il tun seente shirkii taate jechuudha. Jaalalti imma ta Rabbiitii fi ta ilma isaa taate. Hogguu kana Rabbiin hinaafee, naafis jidduudhaa mucaan kun maal godhaa, qayii mucaa kana na jidduudha. Akkasitti qaluudhaaf nabi Ibraahim hoggaa irra kaa'ee, Rabbiin wanti inni fedhe zaata nabi Ismaa'il qaluu osoo hin tahin, jaalala gartee duuba nabi Ibraahim Ismaa'il isaa kana ta Rabbii san bira gartee duuba naqe keessaa qaluu waan fedheef, hogguu billawa inni irra kaa'ee jaalalti keessaa qalamte. Muraanni Rabbii hangasi. Wafadee wanaadaynaahu ay yaa Ibraahim qad saddaqta ru'ya, ati gartee itti lallabee, yaa Ibraahim, waanin gartee duba siin je'e, manaaman gartee si garsiise, wahyii su godhe dhugoomsite. Duraanuu gartee jaalaluma qalbii keessaa si keessaa qaluufi. Wafadaynaahu bidibhin cadiim, mucaa firraan qaliniiti hoodhu gartee duba qalamaa guddaa kana qali je'eeni. Nabi Ibraahim achi gammade, Allahu akbar jee, akkasitti mataarraa fuudhee ja'an. Waan Rabbiin gartee duba dura kaayisan re'ee haa taatu, hoolaa haa taatu, bidibhin cadiim nama jee Rabbiin. Akkasi karaa nu taate bismillaahi Allahu akbar jennee udhiyyaa qaluu jecha hundaare. Akkasitti gartee duba ta nabi Ismaa'il sani, ta abbaa isaatis gaa kama dhakartu lakum fi darsi saabiq, darsi dabarte keessatti isin himeetin jira. Ta abbaa isaaniitis gaa ammuma akka dubbanne kan ibnu dhabiihayni tanaafi jee jechuu nabiin. Taariika kanarraa amma wanni hubannu, aha, jaalala ilmoodhaa, haadha manaa jaalachuu, haadha abbaa kan kee jaalachuu, rahima kee jaalachuu, habootee, adaadaatee, eeysumman kee jaalachuun tun fitra. Fitra moo fitraa miti? Yoo ammoo jaalalti ati isaan jaalattu tun Rabbi irra gartee duba ta Rabbi irra achi dabarte, hin fedhu, shirkii taate jecha. Jaalala keessattis Allahuma qofa jaalachuu, haadhumaa fi abbaa kan kee kanaahu isaattuu jaaladhu siin je'eef jaalatti jechuudha. Isaattuu jaalachuu fedhaaf jaalatta. Jaalaluma haadha abbaa kan kee jaalattu keessaanuu illaa ta Rabbii keessaan isaan jaalattu jirti jechuudha. Akkana tawhiid amma. Jaalalti ta inni qofa taate gus tanuma Allah qofa taate. Jaarti tanteetillee akka jaalattu. Rabbumaattuu kaa si keessa jaalala uumeemi, isuma tanaahuu Rabbi jechaaf jaalatte. Hogguu kana taate, gaafa isiin shari'aa faalleessite, gaafa gartee duba ilmaan kee shari'aa faalleessan, ati isaan kana Rabbichi jaalattaani hin beeytu jechuudha. Rabbii kan kee malee hin beeytu. Hikmaan kana hanganuma irraa kun. Waqtaara Abdul Muttalib, ni filate Abdulmuxalibiin kun, liwaladihi, ilma isaa kanaaf, Abdallahi kanaaf, Aaminata bintu Wahab binti Abdi ibnu Abdi Manaaf ibnu Zuhrata ibni Kilaab ibnu Qusayyi. Qusayyi irra walitti dhufan nabii keenya abbaa shanaffa irratti Aaminaa tana fileef. Wahiya yawma idin, Aaminaan tun guyyaa san, tu'addu min afdali imra'atin fi Quraysh nasaban wa mawdi'an. Gaafa sana Aaminaan higaaboo Aaminaa jennaan barboo gurbaa kana je ganti keenya gaaf tokko warri. Barboo aammooteen nyaadhalee je bar ganti keenya lulluuqatee quufee hayyee hayyee. Bar eessuma taanaa fi Aaminaa tee nyaadhalee barbaa amma kana wallahi. Eessuma taanaa fi achi kutanii bari guddisanii singalee bar gaafa wallaa sadii gara kutteenii wallaala wallaallee kunis akka dachitti badhu mahabbaan kutteenii wallaala keessa Aaminaa tee nyaadhalee eessuma taanaa fi bar jedhanii bari singalee. Bara Nabi Muhammad baanani sallallahu alaihi wasallam. Sin galeessa dubbiin. Akkasitti Abdul Muttalib gaa amma ilma isaa Abdallaa kanaaf Aaminaa tana file. Wahiya yawma idin tu'addu, ni lakkaawamti isin guyyaa sana. Afdal, irra caaltu, imra'a, dubartii, fi Qureeshiin, Qureeshii keessatti. Nasaban, jihaa shanyidhaatinis shanyii kabajaa qabdu. Hayyoota, tujjaarota, mangisti mootummoota biyyaa horteensiisan. Wa mawdi'an, jihaa darajaatiin, jihaa bareedumminaatiin ta ajaa'ibaati. Abbaan nabi keenyaa hoo ajmalu inniis ka irra bareedaa, isiyyuu irra bareedduu kamtu dhalachuu deema jidduu kanaa? Super irra bareedaa dhalachuu deema sallallahu alayhi wa sallam. Wa in kaana nabiyullahi Yuusuf ucxiya nisfa jamaali dunya, fanabiyullahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ucxiya kamaala jamaali dunya. ولكن ما الفرق بين جمالين؟ الفرق ما كسى الله جمال يوسف هيبة وجلالا، ولكن كسى الله جمال محمد هيبة وجلالا صلى الله عليه وسلم. نبي يوسف walakkaa bareedummina addunyaa tanaa kenname. Nabiyyiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallama guutuu bareedummina addunyaa tanaa kenname. Garuu garaagarummaan bareedummina lamaan jidduu jirtu, bareedummina Nabi Yuusuf heeybaa hin uwwisne Rabbiin. Jalaalaa hin uwwisne. Guddina hin uwwisne. Akkasuma bareedaa godhee dhiise. Kan namni gartee duba ittiin fattanamu godheetuma dhiise bareedummina isaa. Kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama heeybaa uwwise. Namni takkaa isan arkin yoo dingat oduu Nabi Muhammad isin dhagayin dingatuma kach wali ja'an gaggaba kimbiluma ja'a. Wahuma maalii wanni mana kana bareedu jee bareedumminuma kana hafuu dadhabeetuma gaggaba jalla. Bareedummina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si galee akkasi jecha. Isin galee tana bareedumina Nabi Yuusufiif dubartiin harka if cirte heeybaa hin uwwisne Rabbiin, akkuma laale namni ittiin booji'amu godhe. Kan Nabi Muhammad ammoo heeybaa uwwise. Nama isa haa mi'eeffate malee akkanumaan namni ijatti dhaabee munaafiqni hundi kanumaan laaluu hin danda'u. Ni sodaata, girmaa mogos jedhanii gaa maal jette boo billaahi alayka ba'a amaranya girma mogos ይባላል aboo akkasi Rabbii keeti jee nabiyyi kan keettuu hundarra bari. Huwa ashraful mursaliina min kulli jiha, wa fil jamaal wa fil aqlaaq wa fi taqwa wa fil ilm wa fi halumma jarran haddith wala haraj. Nam takkalleen isan gahu anbiyaan waan cufaanuu ashraful mursaliin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Seenaa nama laafaa qarootti hin jirtu jechuuf hin jee. Si galee ma? Wa abuuha, abbaan Aaminaa tana, sayyidu Banii Zuhura, damiina irra caalaa qabiilaa gartee duba Zuhuraati. Nasaban, jihaa shanyiitiin, wa sharafan, jihaa gartee kabajaatii fi guddinaatiin. Fazawwajahu, ni fuusise ma Abdallahiin kun kaa biha, Aaminaa tana fuusise. Fabana, aruuza seene, bihaa, isitti, Abdallahi, Abdallahiin kuni, fi Makkata, Makkaatti aruuza seenee haadha mana isaa Aaminaatti jecha. Wa ba'da qaliilin, erguma gartee duba aruuza seenee xiqqoo gartee duba ture booda, baatii muraasa erga ture, arsalahu Abdulmuxalib ila almadiina, abbaan isaa Abdulmuxalibiin kuni erge gama Madiinaa. Yamtaaru, shammaduudhaaf, lahum, isaaniif. Yamtaaru, shammaduu, bituu, ji'iin shammaduuf, lahum, isaaniif, tamaran, timira gartee duba isaaniif shammaduudhaafi Madiinatti ergee Abdulmuxalib. Waqiila, riwaayaan lammaffaadha jaame mas, bal kharaja, ni bahe inni, taajiran, naggadaaf, ila Shaam, Madiinaa miti gama Shaam bahee. Fa aqbala, gara galee, fi ciidi Qureeshin. Maca ciirii Qureeshin, ciirii jechuun naggaadee jechuudha. Naggaadee Qureeshiitii wajjiin gama gartee duba Shaam garagalee. Fanazala bil madiinati, akkasi gartee duba qubate jecha. Amma gaa riwaaya lamaan jamciin osoo Shaamit deemuu meeshaa gartee duba hoggaa Shaam irraa as deebite Madiinarraahis timira nuu biti jechuudhaan abbaan erge jechuu. Hoggaanif Shaamit deeman kana Madiinaa bulaniif deeman, karaan fagoodhaami. Madiinaa akkuma buleeni achuma dhukkubsatee achuma du'ee, rachuu waliin dhabdi jechuu. Fanazala bil madiinati, ni qubate Madiinaa, wahuwa mariidun, fakaana mariidan, dhukkubsataa tahe. Fatuwuffiya bihaa, Madiinumatti du'e jechuudha. Wadufina, ni awwaalame, fi daari naabiqatil jacdiyyi, ganda Naabiqatul Jacdii keessatti awwaalame. Walahu idhaaka, isaaf tahaadha, idhaaka yeroo san, 25 sanatan, amata 25 umrii isaatirraa, umriin isaa yeroo san amata 25. Nabiin keenya amata meeqa fuudhe Khadija? 25. Haati Abdallaahi maal jenne maqaan isii? Faaximaa. Faaxima haati Abdallaahi akkam jette? Intalti nabii keenyaa hoo? Abbaan nabii keenyaa amata meeqa du'e? Nabiin keenya amata meeqa du'e Khadijaa fuudhe? Aboo, walii galte kanaa bar waluma galfadhu kaate. Wakaanat wafaatuhu, ni taate gartee duuti isaa tun, qabla an yulada rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallama, osoo hin dhalatiniin duratti, ergamaan Allahaadha osoo hin dhalatiniin duratti fuula Rabbii deeme Abdallahi. Wabihi yaquulu aktharu almu'arrikhiin, nabiin osoo hin dhalatin dura du'e jechuu kana, yaquulu ja'a, aktharu almu'arrikhiina, irra hedduun seeneessitoota, warri seenaa barreessuu kana ja'a. Haadha huwa raajih, kanaatu irra raajiha, irra caala jecha. Riwaaya lammaffaa waqiila ja'a min Masr bisanadin da'iifin tana haya. Bal tuwuffiya, ni du'eya abbaan nabii keenya Abdallahi kun ba'da mawlidihi, erga inni dhalate booda, bishahareyni aw akthar, nabiin dhalatee baatii 2 yookaa 3 4 erga taa'e boodaahi abbaan nabii du'ee jechuudhaas jedhame. Arraaji'u, tarra caaltu, tanuma dura dubbanne sanii jechuudha. Osoo nabiin gartee duba garaa keessa baatii 4 ou baatii 6 jiruuti du'ee jechuutu irra bareeddudha. Walammaa balaga, hogguma gahe, na'yuhu, taziyaa isaa beeksisuun ou beeksisni du'a isaa, na'yiin, ilaa Makkata, gama Makkaa hogguma gahe, rathatuhu, faarsite, Aaminatu bint Wahab, Aaminaan intalti Wahab san, haati manaa isaa faarsite bar, bi'arwa ilmaraathi, irra ajaa'iba almaraathi faarudhaatiin faarsite Abdallahi abbaa manaa isii kana. Qaalat, jette: عفا جانب البطحاء من ابن هاشم وجاور لحدا خارجا من الغماغم، دعته المنايا دعوة فأجابها وما تركت في الناس مثل ابن هاشم. جت يا الله الله. عشية راحوا يحملون سريره، تعاوره أصحابه في التزامه، فإن تك غالته المنايا وريبها فقد كان معطاء كثير التراحم. Jetteeni bar, abbaa manaa kana faarsitee bar, irraa hafuu dadhabdee bar. Gurbuma kana kophaa gara hafee malee ilmoo lamallee tokkichuma kana dhaltee bar. Afa jaaniba bilbaxahaa, isarraa qullaa taate jecha. Jaaniba albaxahaa, cirrachi Makkaa kun, cirracha Makkaatiin, baxahaa Makkaa jechuun cirracha Makkaa. Afaa, isarraa qullaa tahe, jaanibul baxahaa, cirrachi Makkaa isarraa qullaa tahe, min ibnu Haashimi, ilma Haashimirraa gartee duba qullaa tahe. Wajaawara lahdan, ni olloome inni gartee duba lahadii wajjin walif firoome, khaarijan, biyyarraa kophaa bahee, fil ghamaagimi. Gungumaa gungummii keessatti, gungummaa haguuggii keessatti tahee jecha. Da'atuhu almanaayaa, da'atuhu isa yaamte, almanaayaa duuti, da'watan yaaminsa takka yaamte, fa'ajaabahaa numa owwaateefi, wamaa tarakat waa hin dhiifne gartee duba dachiin tun, duuti tun, finnaasi nama keessatti, mithla ibnu Haashimi fakkii akka ilma Haashim duuti tun waa hin dhiifne, dachiin tun dachii tana irratti waa hin hafne jechuudha. Abo faaruu hanga geessu, yaa Allah, yaa Allah. Ashiyyatan raahu galgala gartee duba isaan deeman, yaxmiluuna baadhatoo haala tahaniin, sariirahu wasaasaa isaa, tacaawarahu wal harkaa butan, ashaabuhu shariikan isaa wal harkaa butan, fil iltizaami wali kannuu wajjiin, fil iltizaami walin rakkisuu wajjiin karaa gartee duba hoggaa deeman, fa in taku gaalatuhu yoo taatelle shi'irii firraa muree, fa in taku gaalatuhu yoo isa ajjeeftelle, almanaayaa duuti tun, wareybuhaa musiibaan isii, faqad musiibaan du'aatu yoo isa ajjeeftelle, balaan du'aatu yoo isa ajjeeftelle, wareybuhaan damiirri manaayuma si biraa tana, faqad kaana bar inni tahee jira bar micxaa'a arjaa kathiiru taraaxumi rahmata ka heddummaatu nama akkasii ture inni. Nabiyyi arjaa keessan dhalachuudhaa deemaa mire sallallahu alaihi wasallam. Akkasii usraa ajaa'ibaati. وجميع ما خلفه الله ما خلفه عبد الله خمسة أجمال ولي ما خلفه وني هنبسي عبد الله kun hambise khamsat ajmaalin qabeenya isaatirraa jechuudha, gaala shan, wa qixacatu ghanamin murna re'ee takka. Re'ee mee warri re'ee tiksitan ni beektanii? Mee warri re'ee tiksitan harka baqa baadiyyatti. Gooronnoon takka re'ee baay'ina meeqan taate? Gooronnoon takka, gooronnoo ni beektanii? Gooronnoon maal? Bakka re'een galtu haa akkasi haa godhu. Goronnoon takka re'ee meeqa ni fuuti? Akkuma taayitaa abbaati. Jiddu galeessaan olaantuun sii meeqa fuuti? Goronnoon olaantuun 40, ilammaan 50, garaa gaxaanaan 15, jiddu jireessi 25 akkana jecha. Qixaatu ghanamin murna re'ee takka jechuun 15 ou 25 hanganuma taati. Wajaariyatan gabritti takka dhiise ammaas. Wajaariyatan habashiyyatan ismuhaa gabritti habashaadhaa maqaan sidhaa Barakaa jedhaniin. Barakaa Abriheetis ni jedhaniin. Wa kuniyatuhaa kuniyaan sidhaa Ummu Eeyman, Ummu Eeyman. Wahiya isiin tuni haadinatu Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallama guddiftuu ergamaa Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. Nabii Rabbii nuusiiftee jirti. Amma gartee taarikhni ganaa sii fida, erga inni dhalatee gartee duba haati isaatis isumaa daa'imaa hoggu biraa duute isiitu nabi guddise, harma isiitu lugee jira. Jiruu gartee duba erga nabiin ergame boodallee isiin tun umrii dheerattee, erga nabiin ergame boodallee dhaqqabdee itti illee warra amanees taate jechuudha. Haadha isaatis turte, erga kun inni itti gartee ergamellee ammas akkasitti hoggaa isii erge nabiin sallallahu alaihi wasallama gaabii isaa lafaa fuudhee, jaa'at ummi haati tiyya dhufte je'eefi lafa afuufuuf ture sallallahu alaihi wasallam. Ni dhume isa? Laa ilaaha. In taku yoo taatellee gaalatuhu ahlakatuhu ha halaayte yookaan ajjeefte jechuudha. Aboo bakka malatti isin iccite isa? Haya haya haya. Walitti dachaana. Subhaanaka Allahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.